Is abbaa Jifaar garagalchee wanta godhaa ture. Akkamitti namni TikTok gubbaa taa'ee joorri jeefin ajjeesu qabnaa jaa. Yoo joorri tun jaa. Dura dhaabbanneetti wal fixinee torbaan dabre sababa abbaa Jifaaritti wal fixinee abbaa Jifaar garagalchee. Kun nama dhufa nama keessa dhufa. Laal Muniir nam takkaa miti. Nam takkaa miti. Mana guutuudhaa jechaadha. Da'iiqaa jeefanne jettee maal dhaabda garuu. Gurbaa kana namni isa deeggaree ni jira yoo jiraate abolu jechuudha. Garuu gurbaan kuni abbaa Jifaaris gubee gaddee. Muniir kiyya gabbii dhiifadhaa godhee ati fiifuu jarri ija shakkii ilaalaa jira maa irraa rakkatte. Ati fiifuu shakkamaa jirta gaafsi qabaniiti ati shakkamaadhaa ati joor haaduu noo jinjenne si jiranii. By the way Muniir joor haaduu san dura dhaabbate wobu deeggaraa inni san dura dhaabbate maaliif ijee dura dhaabbateen si'a ati fiifuu joor dheedhi isaa hafuuratu kutee hafuuratti qabanee chi'aadhe isaa laalaa jira keenya obbolee keenya koflaatiin dubbadha malee dubbiin tun waan garaa nama gubaati waan Oromootan illee miidhuudha taati an Oromootan akka miidhamtu hin barbaadu akka wal miitu hin barbaadu Oromoon tokkummaan Oromoodhaa tan arra qabnutu akka diigamtu hin barbaadu. Dhageeffadhaa. Haalli maan tana jiru hungaruu Oromoo tana wal dura dhaabuudhaa deema. Ijoolleen tun maqaa marroodhaatiin as gubbaadhaa wacci malee marroon sun akka kanan jenne an abdiin irraa qaba. Garuu jechuu dhabuusaa mirkansuudhaaf sa'aa 24 keessatti as bahee dubbataan dhaabaa waan kana sirreessuu qabu. Nuti harka keessaan qabnu warri intarneetii gubbaa maqaa woboodhaa dhawatee Oromoo daanqoodu nu laallatu jee as bahee dubbachuu qaba. Yookaan boru haasa'u gosa biraatiin haasa'u ta'a. Anarraa eegani anis haasa'u biraatiin haasa'uudhaa ta'a. Akka irraa hatti haasa'u gaarii kan haasa'u. Jigalee maaliif an Oromeerraa waa takka illee qabu. Kajeellaan achi kajeelus mootummaadhaas hin kajeelu. Kan dhufee mootummaa ta'us hin takka illee kajeellaan qabu. If dandeetiin ifii gahee namaaf illee gahee jira. Mataa ol qabadhee dubbachuurraa wanni ganna qabu takka illee hin jirtu. Ittuu fi Arif. Tole fayyaada jaffee carraa harnaa hannuu keetiif galatoomii dursee ilaal jara keenya Joorii fi Marroon qabsoo adda addaa qabsaa'anii Joowar qabsoo karaa nagaa qabsaa'ee hanga danda'u dhiibee ammarraa dhaabbate maybe ammallee karaa danda'uun qabsaa'uudhatti jira ta'a. Jaalmarroon ammoo gaara keessaa qawweedhaan qabsaa'u jira. Ijoolleen maqaa deeggarsa marsaa TikTok kana gubbaarraa joorduu qaba jettu dhugumatti yaada kana kan Jaalmarroon deeggaru natti hin fakkaatu. Yookaan akkas ta'u tahee joorduu qaba kan je'ee Jaalmarroon waan kanatti amanu tahe dubbii fokkattuudha. Maaliif Jooris Oromoodhaaf qabsaa'ee akkuma atuu jette miliyoonota hedduudhaan namoota Joowar qabsoo Joowar deeggaraa ture maali godhaa ture deeggarantu jira ammas jiru jarri kuni. Kanaaf namni kun ajjeefamuu qabaa jaanii qabsaawaan Oromoo kun TikTok irratti irraa dubbachuunu sirri miti wanjala isa ajjeesisu kan Joowar dalage kan asirratti jarri kun kana juuf hin argu. Yoo dhimma kana keessaa kan warri duuba harka qabaatu jiraate gabbaanii qulqulleessanii ijoolleen waan kana ooftu akkarraa dhaabbatan dhaamsa dabarsuudhaaf qabanii kuni wanni khasaaraa guddoo qaba qabsoo bilisummaa Oromoo tan waboo Jaalmarroodhaan gaggeeffamtu irratti dhiibbaa guddaa qabaata. Deeggarsi guddaan alaa kanaa isaaniif godhamu akka irraa oolu godha. Irra hedduu warri amma Jaalmarroo fa'aa deeggaru kun qabeenyaanis tahee waa hundaan warra akkasumatti Jooris jaalatu. Kanaaf komplikeeshinii sabar bar qabsoo bar waraana amma jaaran kana uummanni isaa maqaa Joorii abaaran kuni 1960 keessa bar warra waraana jaaree bar Amaara dhawaa tureen.
yoo ta'u uummata gosa uummata keenya Oromoo Arsiidhaa yoo sababa isaatiin Jooriinis kan uummata hawaasa guddaa irratti duulamu ta'e uummanni kun uummata guddaa lakkoofsaan guddaati. Oromoo keessaa uummanni guddaan uummata Arsii kana. Ammaas uummata qoodaas qabu, uummata qabsoo qoodaas qabu, qabsoo keessatti warra bara dheeraadhaaf jaalle jeneraal Waaqoo guutuutiin hoogganamanii Amaara dhawaadhaa turani. Uummata qooda leencaa qabu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti. Fayyaade Ariftoon naqamee firoomsaatti namoota hedduu hin carraa ta'a. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii hundi keessanuu bakka jiraatanii. Waan jabduu irraa dubbataa jirtan xiqqoo isii garaallee nama gubdillee. Ani akka yaada kiyyaatitti waan kana sooshaal miidiyaa irratti waan akkana jedhamu numa argaa. Yaadni kun jechuun akkamitti hagana fudhatama qabaatee waan kanarraa kaasaa jirtanillee xiqqoo isin adibaana. Maaliif jennaaniin akka dhaabaatitti dhaabni waan akkasii gabbayee dubbatu hin jiru. Ijoolleen dhuunfaa isiitiin yaada mataa isii akka barbaadde waan barbaadde haasa'uu dandeetti haa jennuuti. Jawaar wanni Jawaar ajjeesisiisu tokkollee hin jiru. Jawaar uummata Oromoo guutuuf ijoollee bosona jirtu saniifillee nu hundaafuyyuu aarsaa kaffalee waan ta'eef wanni Jawaar ajjeefamuu qaba jedhamu tokkollee jiraachuullee hin qabullee hin jiraatullee. Warra kanaan dura argitee Jawaar ajjeefna jedheetiin mana isaatitti dhaqeeyyuu ofii isaaniitti salphatanii mana deebi'anii har'a Jawaariinillee waa takka hin goone uummanni Oromoo dura dhaabate jechuudha. Kanaaf yaada akkasii warri qabu yoo jiraate booddeen isaanii isaanumatu salphata. Galee Jawaar waa takka illee gochuu hin danda'amu. Wanni Jawaar dhiisiiti ilma Oromoo tokko ajjeesaniif tokkollee hin jiraatu. Karaa amma Jawaar dhugaa dubbachuu fi uummata Oromootiif aarsaa inni kaffale wayi as anaaf si har'a himuu dandeenya. Aarsaa waan silaa gochuu qabu hundallee godhee jira Oromoo tanaaf. Haa ta'uuti yoo jiraatu taate ofii keenya walitti qabsoodha jechuus deebine maal diina ofii balaaleffannaree yoo akkas taate. Diinni as nu keessa jira yoo taate diina fagoo sanuu hin barbaadnu jechuudha. Har'a ofii walitti qabsaa'uu qabna. Ammoo akka kiyyatti cafe ani akkanatti fakkaatutti burjaajii wayii uumuudhaaf namni amma yeroo baay'ee aksantii namaa laalaa beeki. Eessattuu iyyuu gara firoomsa ijoolleen tun waan fedheef haa jettu garuu dhaabni hoggana qabaa. Hogganni as bahee ijoolleen tun maqaa keenya nyaachaa jirti bakka nuun bu'an jee ibsuudha qabu dubbachuudha qabu. Yes. Exactly dubbachuu qaba. Yoo waan akkasii amma jechuun amma ragaa hin qabnu baay'ee amma waan kanarratti. Osoo ragaa an fakkeenyaa fi namni paartii keessa jiru wayii argitee waan akkasii ka dubbate taate nama nu beeynu nama argitee amma waan kun waraabbii sagaleeti. Waraabbii sagalee kana namni sun eenyummaan isaallee hin beekamu. Akkasii biyyoota gongoruu baadha. Kanaaf namni sun ammoo burjaajii uumuudha. Uummata keenya walitti buusuudha. Itti yaadee waan akkanaa dalaguu danda'a waan ta'eef waan san irratti xiyyeeffannoo godhuu qabna akka ati jette keessattuu namni sun waraana keessa yoo ka jiraatu taate nama Oromoo ta'ee waraana san keessa yoo ka jiraatu taate hin qoratama hin ba'a eenyu akka ta'e jechuudha namni wal beeka har'a dhokatee yookiin sagalee of waraabuu danda'a borommoo sagalee nama sanii hin beekamu eenyu akka inni ta'e jechuudha. Firoomsaa bar deeggarsi yaada sanii tiktook irratti banameeti giruupiin tiktook irratti bar waan kana openly haasawaadhaa jiranii deeggarsa waan sanii yes. Ajjeefamuu dhaqa warruma kalee wobo deeggaraju warra laallee garru warra beeynuutu as gubbaadha. Ajjeefamuu dhaqa gumaan Oromoodhaa ajjechaa Joohariin galaa gujan. Jaarmeenni kun hoggana damee hawaasummaa damee qunnamtiidhaati ala kanaa qaba. Yooni maqaa isaatiin hangan takka waan Oromoo duudaa garaa godhaa waan Oromoo bor wal dura dhaabee Oromoo wal jara keenya nuti waan kanaas hin jenne kanaas hin dubbanne dubbiin kun dhaaba keenya laaltu jee uummata Oromoodhaa qabbaneessuudha qaba akkasii. Yes dhugaadha laa nama maaliif kana jedha beektaa ani waraana bilisummaa san caalaallee uf caalaallee Jawaar jaaladha. Haadha xiyya caalayyuu Jawaar waan jaaladhu fakkaatan dhugaas hin jira caffee. Baay'ee isa jaaladha waan ta'eef ani Jawaariin akka tiisisee irra taa'ellee akka tuqan hin fedhu. Garuu olola argitee waraana bilisummaa Oromoo kanarratti deemullee isinillee ni beeytan. Sigalee akka argitee walitti bu'iinsii fi burjaajiin akka uumamu ka barbaadu hedduudha.
waraana bilisummaa Oromoo kana diiguudha wanni hin dalagamne hin jiru. Ka kanaa olillee hin dalagamu waan amma dubbatamaa jiru kanaa olillee waan biraa diraamaan biraallee dhufuu danda'a. Ani warra san difeensi godhuuf illee miti. Dhugaa dubbachuuf. Ani isaan jechuun qabsoo itti jiranii karaa danda'anii waan danda'an godhaa jiranii yoo danda'in gargaaraa yoo dadhabee mootu afaan hin calliserraa. Garuu dhuguma itti yaadanii waan akkanaa kana gochuudha mataa isaanii keessaa hin qaban taanaaniin baay'ee waan nama qaanfachiisu waan nama saalfachiisu yaada akkasiitii yoo isaan keessaa burqutaate isaan exactly warruma maatii isaanii keessaa maatii waraana bilisummaa Oromoo kana keessaa yoo ka ta'u taate iyyuu baay'ee itti qaanfanna akka jetti gabbaanii dubbachuu qaban. Saniin alatti immoo yoo olola miidiyaa yookiin burjaajii uumuudha nama addaan faffacaasuudha gandaa fi kutaan nama addaan qoodu amantaan nama addaan qoodanii wal nu fichisiisuudha yoo taate ana biratti akkasitti fudhataman qabu. Fayyate. Ittuu fi abbaa qaa. Tole gaariidha. Firoomsaadhaaf deeqaa diidam kennitanis deeqaa diidam akka isaatiin fadha. Diidama fudhannee waan adeero ajaafetti duulii. Tole gaarii jara keenya duraan dursee hundi keessanuu galatooma caffee abbaa mana fe'ee galatoomii laale. Ani waa lamaan wal qabsiisuu barbaada. Kan duraa hooggansi gartee oduumaan bilisummaa Oromoodhaa biyya hambaa kana jiru waa lamarraa waa lama wal qabsiisee dhimma Jawaariin waa lama wal qabsiisee dubbachuun dirqama. Wanni kun amma dura warreen gartee onlaayinii kana gubbatti garee ijaarratanii jara keenya addi bilisummaa Oromoo qabeenya hawaasa Oromoo hundaati. Oromoo hundaati qabeenya uummata hundaati. Tokkoof haadha taatee kaaniif ayyadaa ta'uu hin dandeessu. Tokkoof qabeenya taatee tokkoof ammoo waan biraa koosii ta'uu hin danda'u. Duuba amma duraas waan kana akkuma jirutti yoo ati dhimma jaarmaa bilisummaa Oromoo dubbatu taate ati bar yoo gartee isaanii wajjin hariiroo qabaatin waan kana dubbachuu illee dandeessu. Tokko kana ijoollee gartee uummata Oromoodhaa kana gartee bilisummaa Oromoo ka dhuunfaa fi ka gandafiitti akkasitti charkifatu kana. You guys waan kana gabbee waan kana sirreessuu qaba kan taa'edha. Kalammata dhimma Jawaar irratti as deebi'a. Enggak waa'ee gartee jaallisaamee akka wanni kun dhuftu gabbaaneeti caffeen dura fidee faa galatoomu caffeen dura irraa dubbateeti sanboon nuti mana barannee irraa dubbannee jaallisaamee illee affeera irraa dubbannee sagalee takkaan dubbanne hooggansi bilisummaa Oromoo yeroo gabaabdu sana gabbee maali taaks foorsii maanta jirtu ta duraan jirtu ta kijibaa gubbaa irra dhufetu yoo addaan baasu baate sumuun isin kan inni sanboodamuu waan kana waan biraa uumannaan guyyaa itti aanu gabbaanii dubbatanii waan san kiliin godhan. The same thing around Tanamo, Galatoma Jara Kenya. One can Gabahani, Ethan, you're clear in the brief Godubatan. Adero Jale, Police Kenya, Jorko Fasontain, Oromo Marauch Adunya Marau Jolubudeman. Kanas go Gabadan, one Durasomit. One Unipso Janot Gabani Ro Gabab to Irawan can Ibsakan Nubanan. Matasi Kamal Gabdi. Umati miti cable era bekor challisani taun. Rande bia. Challisani taun cable era yanu khu yada khenya jechuudha. Yoo yaada isaanii ta'in gabbanii irraa dubbachuun dirqama. Galatooma maaliif nu dooddumeessan nagatti. Fayyate. Ittuu fi Arsii channel. Galatoomii caffee mana keettis takkaa hin seenne. Asirratti na feeroo keetitti galatoomii Facebook irraan si hordofaatiin ture qoosa kan keetitti baay'ee bu'aaraa ture jechuudha. Kanarratti jechuudha maal sitti fakkaata akkuma jette akkuma isin jettan jechuudha beekumsaa fi yookiin firoomsaa sifaa caalaa beekumsa qabaadhee dubbachuu kiyyaaf osoo hin ta'in waan natti fakkaate tokko warroonni Jawaariin caalaa uummata kan argitee Jawaar uummata kanaaf dadhabaatiin ture warri isaan miidhatiin ture warri Oromoo miidhatiin ture heddumminaan osoo jiru har'a du'a nama isaaf labsu jechuun waan bira fakkaatu tokkoffaa waraana bilisummaa Oromoo akka namni cinaa hin dhaabbanne gochuudha. Yoo mallaqaan qarqaruu baanne nuti keessa keenya onnee keenya keessa nu jiran jechuudha isaan kan yoo mallaqallee yoo isaanis beekuu baanne akka iddoo guddaa isaanii qabna kan yoo jedhanoo Jawaaris akkasumatti jaalanna. Akka Jawaariin jibbaniitiin jechuudha. Foon jaalatanii foon bishaanii jibbanii jedhan. Akkuma san nuti Jawaar illee akkuma isaan jaalannu akkuma Jawaariin jaalatu sanitti isallee jaalanna waan taateef Jawaar irratti du'a labsuun kun baay'ee kana argitee nutti illee waan bira fakkaata. Waan kaleessa dabrillee nama yaadachiisa waan taateef waan kanarraa warri waan akkana kana olola akkana kana dabarsu
osoo dhaabbatee ana baay'ee natti tola jedha. Baay'ee isinitti illee dheeressuu fi miti isinis warri nu duraan jirtanii ulfaadha. Fayyaade duula. Tole galatoomi caffee sagantaa kana qopheessuu keetti fi yaadna gaama. Gida gamte bareedaadha. Ayyaayye. Anilleen yaada isaan kan hundarraa adda ta'e hin qabu keessattuu yaada firoomsatti dhiyaatuun qaba. Adda ta'e jechuu barbaadu seenaa qabsoo Oromoo tana Oromoon akkamitti qabsoo gaggeessaa akka ture injifannootti illee akkamitti dhiyaachaa akka ture yeroo hedduu yoo irra garagalanii duubatti deebinee ilaalle mee kanumaas dhiyoo kan nuyi sirriitti beeknu 2018 waan ta'e yoo laaltan ammas biitti ka Oromooti jedhee namni hunduu kararraa jalaa sukkee amma immoo duubatti deebi'ee uummanni kun akkanatti qabsoo amma kana gatii isa baasisaa jirtu gaggeessaa jiraachuu kana yoo laalle akkamiin harkaa baatee akkamitti Oromoon bakka san ga'ee duubatti deebi'ee kan jedhu yoo laalle ammas waan wal fakkaatutu biyya san keessatti humni guddaan yoo sirriitti gara maatii gara biyyaa quba qabaattan humna akkamiitiin ijoolleen sochii akka gootu waraanni bilisummaa Oromoo jechaadha. Maalitti akka jira waan beekamuuf holola qindaa'aa itti yaadamee namni sirriitti afaan Oromoo beeku yookaan sirnuma Itoophiyaatitu akkana sirni Itoophiyaa akkanuma godhee malee takkaa Oromoo humnaan cafacafeetuma walitti qabeen bulchin Oromuma waliin dhaheeti. Laalaniiti bakki jabduun bakki sensitiiviin uummata walitti nu buusuu dandeessi jedhanii yaadanii irratti hojjetaniiti waan akkanaa qindeessu. Tarii amma sagaleedha jedhamaanii sagaleellee nageenye boru viidiyoodhaan ijoolluma fakkaatanii kan maloqooda ijoollee qaban gabbaanii dubbachuu danda'u. Viidiyoo maanuu. Kanaaf warra akkasii warri dhaaba bakka bu'anii biyya alaa kana jiran kan miidiyaa aksasii sirriitti qabanii fi waan deemu quba qaban waan kanarraa ibsa yoo kennan gaaruma. Garuu uummanni keenya kunis olola biraati yeroo Jawaarii biyya Itoophiyaa sanii galgala takkaan akkana haa taatu ganama takkaan akkana haa taatu jedhee murteessee raasaa ture sanii Jawaar haaduu jedhamee hin beeku. Gaarama jirti gaafsan ijoolleen qabsoo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromootis jecha. Yeroo Jawaaris waa hundumaayyuu haala jirurraa illee ta'ee waan isa dhibeegaa isatu beekaa callise kanatti barbaadaniituma bakkuma taa'utti haaduu kan jedhan taate kun ufumaafuu argitee warruma nuu galuu qaba nuumtuyyuu. Wanni kun siyaasa waan ta'eef Oromoo walitti naquuf kana yaadanii godhan waan ta'eef oduu ho'isuu baannee qabbaneessiniin jedha. Thank you. Duula laala akkuma siifroonsa itti akkatti illee yaadeetiin jira akkasitti yaadeen jira. Wannummaan dubbachuudhaaf dirqameehu waan akkasitti yaadeef. Look waan kana Oromoo daandiiguudhaaf diinni keenya godhuudhaaf malchiisaa suuta harraa jennu waan jiru waliif galla kanaan. Garuu diinni keenya godhuudhaaf akkaataan itti beeynu ijoolleen turan maduraas waraana bilisummaa Oromoodhaa deeggaraa turanii sagalee taafii turanii diinarraa qolachaadhaa turanii san fayyaa hadanii niin quudhaaf rakkoota kallee hin qabu. Gaafa ololli hamaan akkanaa kun qabsoon Oromoodhaa qabsoo hijaadhaatii miti. Jowaar Mohaammed akkuma irratti Oromoo tanaaf dalagee eeroo gurmeessee TPLF fonqolchuu keessatti qooda leencaa qaba. Kan namni tokko leenjitu Oromoon hundinuu ni beekti. Gaafa ololli akkanaa kun ka'u jaarmeenni kun jaarmee caasaa hooggansaa biyya alaa kanaa fi biyya keessaayis gahaa qaba. Hoogganoonni jaarmee kanaa hooggana aksesii intarneetiidhaa aksesii sooshaal miidiyaa guutumaa guututti qabanii san biraas dabree warra miidiyaa mataa ifii qaba. Yeroo ololli akkanaa kun ka'u kan sirreessuun irra jiru Jowaar nam tokko miti laala. Annam tokko firoomsaa nam tokko Jowaar nam tokko miti. Jowaar akkuma roon deeggarsa qabu akkuma abii deeggarsa qabu biyya keessaa mileenaan deeggarsa qabu. Akka nam tokkotti laalleetu focoo hin taane miidiyaa karaa aksesii qaban hundaan as banii jara keenya nuti Jawaarii hojjira. Diinummaa isa jeefuu hin qabnu ololli intarneetii gubbaadhaa deemu kuni nu bakka nu laallatu jedhanii ibsa baasuudhaatu irra jira. Yoo kanan goone isaaniitu godhu jiraa jechuudha. Buru haasoo biraatiin walitti deebi'uudhaaf teenyaa jechuudha. Arra wanni itti himaadhaa jirru anamma dhugaa dubbachuudhaaf. Jawaaritti dhiyeenya addaa qabaadheetii miti. Kalee walitti dhiyeenya qabna. Arra walitti dhiyeenya addaa sin qabna.
garuu walitti dhiyeenya dhabneen dhugaa Jawhar kalee dalage akkaan itti waakkadhu nan godhu jechuudha. Dhugaa marroon qabus numaan kaaf, dhugaa Jawhar qabus niin kaaf, dhugaa qabsaawwan Oromoodhaa kabiraa qabus niin kaaf. Arra dubbiin tun Jawhar bira kuttee gaafa Oromoo daammurutti achi tarkaanfattu hoogganni dhaaba kanaa as bahee lakkii dubbiin tun nu laallattu kun kaayyoo dhaaba keenyaatii miti. Nuti Oromoo addaan hin qoonnu, nuti qabsaa'ota Oromoodhaa kan yaadaan wal dhabnu du'aan adabuudhaaf sagantaan qabnu jedhanii irraa dubbachuudha qaban. Yoo kanan goone sa'a 24 yoo borutti hoogganni dhaaba kanaa TikTok keessa wajjin oolu. Akkasimi kana beektu garuu isaanii miti. Abiy Ahmadu akka keessa oolu. Shimalii akka keessa oolu. Hin dhageenye hin taatu. Yoo borutti asbaanii wanni kun nu laallattu nuuni miti karaa miidiyaa qaban karaa aksesii qaban hundaa waan kanan dubbanne haasonni keenya jijjiiramuudhaaf deema. Kanaaf if dura dhaammachaadhaa jira duulaa kiyya akkasina wadhu waan siif firoomsaa yaaddan anis yaadeetiin jira. Akka gaartii yaadda akka gaartii osoo hin dubbatin itti yaadee ijoollee haasoo itti bira dhaqee nama 700 keessatti yaada kiyya ibsachuudhaaf yaalee waan yaadu dubbadhee jira keenya qabbanaawaa. Qabsoo Oromoo woboo deeggarta kanatti gufuu taadhaa jirtanii. Jawhar nam tokkoo miti nama hedduu. Kol dura dhaabbattu gooti. Yaadni keessa yooni woboo gargaaruudhaaf taate sirriidhaa miti. Irraa dhaabbadhaa jeetiin dhaqee gorsee itti himee deebi'ee mana kana baradhee jechuudha. Arraas haasuni haasoo addaati. Borullee haasoo biraatiin haasa'uudhaaf taa'uuniif dura dhaamu. Caffee waan jedha jechuma takkaaram. Yaanni kee sirriidha warri aksesii qabanii fi ala kana miidiyaadhaan wajjiniin waan guyyuu ta'aa oolu kana argan waa jechuu numa qabu akkuma ati jette itti walii gala. Kan biraammoo wanni tokko wanni asirratti ida'uu barbaade dhiyyoo kana jedhanii yoo hammam quba qabaatan hin beeku warri si daawwataa jiranillee akkasuma warri asirra onlaayinii mul'atanillee noo quba qabaatan hin beeku. Amaarri sirriitti walgaaniiti maallaqa doolaara miliyoona meeqa walitti qabatanii tooftaa Oromoo ittiin addaan baasanii diiguu waan jedhu irratti waliigaltee guddaa godhatanii ka'anii jedhan. Isa saniif immoo TikTok irratti akkanumatti manni baay'een banamee anuyyuu kanan ufii kiyyaa arge Oromoon Tuulamaa obboloota teenya hin tuqnu jedhanii Oromoo Boorana Baarentuu jedhanii adda addaan damee Oromoo warra lakkaa'an warra an Oromoodha jedhee gosoota Oromoo hamma balbala ga'utti gadi bu'ee lakkaa'uuf hunda ol yaasanii akka dubbachaa turan kaleessa galgala irraa argaan ture. Amma warri akkanatti keessa keenya beekanii fi akka nuyi haasofnu kanatti afaan Oromoo danda'an. Oromoo Tuulamaa deebisanii wal loluufaa Shimallis Tuulamaa addaan baasanii waa hunda hamma nuyi beeknu beeku jarri kun. Shimallis Tuulamaa kanaafuu Shimallis hin tuqinaa jettaa jedhanii faa yeroo wal dura dhaabbatanii san booda immoo addaan qoonnee akkanatti malee jedhanii argitee baasanii haasa'antu jira. Wanni kun sanii walitti hidhata qabdii waan jedhuuf addaan baasanii laaluun gaarii. Duulaa kiyya nuti waan kana hunda afaaraa miti. Caffee. Sinkanu dhaabuddu gadaadhaan. Look, ani nama waan kana haaraa miti, nama siyaasa haaraa miti, nama dhaabaaf haaraa miti, nama qabsoo karaa nagaatiifis qabsoo dhiyootu nama haaraa miti. Nama hunda keessa ture hunda beeku. Olola diinaa deebisaatiin ture. Nama olola diinaa dalaguu miti. Sigala, jarri wanni habashaan jiru akka keessaa gaan nothing to do. Waan amma deemu keessaa wanni habashaan jiru qooda takka illee hin qabdu. Tumbar dhumti siidhaa nuufi Oromoo iddoon. Dhumti siidhaa hooggannummaan dhaaba kanaa as bahee waan kana nuti harka keessaan qabnu jarri intarneetii gubbaa wacu kun woboodhaa fi aabaa'oodhaas bakka bu'anii nuti Jawhar obboleessa keenya Jawhar yoo jira rakkoo takka illee hin qabnu garaagarummaa siyaasaa qabna garaagarummaa siyaasaatiif murtii du'aatti hin dabarsinu. Jaanii yoo dubbatan dhumatte yoo san hin goone isaaniitu duubaan jiraa jechuudha. Yaa keenya walii gallee dubbii laaftudha. Wanni Amaarri maallaqa waliin buuseeti Oromoo bitee wal afaan kaa'uudhaaf Amaarri dadhabe dur dadhabe beeki. Gaafa
የሸዋ ኦሮሞ እኮ እንደ ሀረር ኦሮሞ አክራሪ አይደለም። የሸዋ ኦሮሞ እኮ እንደ አርሲ አክራሪ አይደለም። ሰላማዊ ኦሮሞ ነው። እኛ የምንፈልገው የዚህ አይነት ኦሮሞ ነው። ጋብን ጀን ገብሬ ጅራ 2014 ጀኒ ገብሬ ጅራ አመ ጃኒሱ ዳሎኒ ማንተና ኩናሲ ደጋዱ ላኪ አናፊሲቶ አደልቆ ዳት ነምቱ ለማቲ ባይል ዱፌ ፍሮምሳን ባሌ ዱፌ ኑ አደልቆ ዳን ሶልቤና አማሪ ከንደንደው ኑትማሲ አማሪ አጀንዳ ኑባሱ ብረ ሁነ ጅር ቱርተ ሁነ ኢሳን ዱር ጅር ፈያደ ቱ ፊ ላቭ ኢዝ ፓርት ኦፍ ላይፍ ኸጁ ኤኙ ጠራ ቤተሰኒ ፊ ulfaadhaachuu barbaada. Durseeti waa'ee duulaan dubbatee irraa waan tokko jechuun barbaada. Waa'ee Amaaraa irraa. Kun immoo ajandaa jijjiiruu yookaan ammoo irra dibaa yoo ta'e malee akkuma caaffeen jedhe sadarkaa Amaarri addaan qoqqooddu bira darbinee jirra. Waggoota baay'ee lakkoofnee jirra. Kan akkasii fudhadhu. Mallaqa feete osoo guurtee gumii feete osoo teette Amaarri Oromoof ajandaa baasuu hin dandeettu. Kanuma sanachumatti dhiisaa. Waa'ee Jawaar irraa waan tokko waan nama xiqqoo dubbadha. Wanni kun yeroo baay'ee karaa dhaaba adda bilisummaa Oromoo kanaan wanti Jawaari kun deddeebi'ee jira. Hin yaadattan. Alaabaa irratti Jawaar alaabaa adda bilisummaa Oromoo akkamitti fayyadamaan ka'ee ture. Hoogganaan dhaaba kana kan biyya alaa ta'eeti miseensa dhaaba kana olaanaa kan ta'e Jawaar du'uu qaba jedhee irraa dubbatee ture. Kanuma hundaafuu uummataaf deebiin gahaan hin kennamu yeroo baay'ee. Nuti Jawaariif adda bilisummaa Oromoo garaagarummaatti hin laallu akka uummataatti. Maaliif isaan lachanuu qabsaa'ota Oromooti. Marroo fi Jawaarillee hooggantoota Oromooti. Warra Oromoo masakkaa jiran, warra abdii Oromoon irraa qabu jarri kun lachuu. Jarri kun lachuu ija kenna jechuudha. Sababa kana waa'ee adda bilisummaa irratti Jawaar ni gaafatama bakkuma hundatti. Dhuunfaa miidiyaatiinis ta'e miidiyaa gurguddaa irratti illee ati adda bilisummaa jaalattamoo jibbi ta'edhan yeroo gaafatan deebii quubsaa kenna Jawaar uummataaf akka galuufitti guyyaa takka gadi ba'ee Jawaar waa'ee dhaabaa kanaa hamaa takka dubbatee hin beeku. Uummata Oromoo biratti dhaabni kun akka jibbamuu fi sababa takka kaa'ee hin beeku. Garuu dhaabni kun dhugaa walitti himan firummaan hin ciddu. Guyyaa takka gaarummaa Jawaaris kaasuu hin argine. Yoo ololli akkanaallee ta'u gadi ba'eeti hoogganaa kan uummanni abdatee faana hiriiraa jiru gargaarsaanis haa ta'u deeggarsaanis haa ta'u wanna hundaan kan faana dhaabatan gadi ba'anii waa'ee Jawaar irraa dhugaa tokko lafa kaa'anii hin beekan. Maaliif Jawaartu akka jedhan ilma Oromootii miti moo nama uummata kanaaf qabsaa'ee miti moo sababnummaan dhimmi Jawaar kun isaan biratti madaa guddaa ta'ee budhatuuf maali yeroo hunda? Kun amma waan miidiyaa yookaan tiktookii kanarratti akka salphatti haasamee miti. Guruuppii keessatti ka haasame sagaleen kun guruuppii keessa gadi ba'e. Guruuppiin kun sababa maaliif ijaaramee jira? Eenyuuffaatu achi keessa jira? Kana qorachuutu barbaachisa. Maaliif namoonni diinnis ta'ee namni gadheen kenniin warri afaan keenya sirriitti danda'an jiru. Bakka kana keessa seenaniiti Oromoo keessa nama ijoo ta'anii galaafachuu ta'anii yeroo Hacaaluullee wanna akkana kanatti kwakkaa ture. Akka salphatti dhabne Hacaaluu